الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي الكرم وعلى آله وأصحابه النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم. أما بعد، عباد الله، والولد أمانة. Obboleeyyan kiyya kan Islaamaa, ilmoolleen amaanaadha. Ilmaan amaanaadha. Fuuldura inshaalla mata duree تربية الأولاد juu qabadheetiin dhufa inshaalla. Guddisaa ilmaanii mata duree juu qabannee dhufna. Laakiin ammoo ilmoo guddisuun mataan isaa amaana. Ilmaan kee, obboleeyyan kiyya, ilmaan maastish akkasii harkaan taane. Ilmaan kee ilmaan gitoonii irra dhaabbatu akkasii harkaan taane. Ilmaan kee ilmaan daandii irra guddatu akkasii harkaan taane. Ilmaan masgida guddatu Rabbi si haa godhu. Obboleessa kiyya, ilmaan kee ilmaan gara mana farshoo deemu Rabbi sirraan taasisin. Ilmaan kee ilmaan gartee ganamaa galgala maastii cuutu Rabbi sirraan taasisin. Ilmaan kee ilmaan gartee Qur'aanaan deemu Rabbi si haa godhu. Ilmaan kee tiifachuun duba, obboleeyyan kiyya, ilmoo diin irra guddisuun mataan isaa amaana. فحفظه أمانة ورعايته أمانة. Ilmoo tiisuun amaanaadha. Ilmoo duba, obboleeyyan kiyya, akkuma qoonqoo isaa eeydutti, akkuma qoonqoo qaamaa eeydutti, akkuma uffata qaamaa eeydutti, uffata qalbiillee eegi. Obboleessa kiyya, akkuma qoonqoo qaamaa eeydutti qoonqoo qalbiitillee eegi. Maali san maali jennaan, diin Islaami. فيا أمة الإسلام، وتربيته أمانة. Ilmoo diin irra guddisuun amaana. Gaafa dhalteetuma, obboleessa kiyya, gadhiifte, waan dhalteef san Rabbi سبحانه وتعالى si gaafachuudhaaf ta'a. فنجانا الله منها. Nama akkana ju'u jira, biyya tana keessatti horanii roorroon firraa dhorkuudhaaf nama ilmoo horuu jira, maal jettan? فيا أمة الإسلام، فنجانا الله منها. Nama akkana irraa illee Rabbi najaa nu hawaasu. Obboleeyyan kiyya, ilmoo wanni dhalaniif, obboleeyyan kiyya, eega Rabbiin سبحانه وتعالى sunnaa nabiitii horaanuun jee, laakiin if booda dhaltee diin barsiiftee boru ilgartee ilma Rabbi, yaa Rabbi، اللهم ارحم أبي، yaa Rabbi, abbaa kiyyaaf rahmata godhi, yaa Rabbi, ummaa tiyyaaf rahmata godhi. Ilmoon ati dhaluu qabdu ilmoo akkanaa ta'uu qabdi. فيا أمة الإسلام, immoo bakka malle dhaabbattee, obboleessa kiyya, ifillee xiqqeessitee sillee xiqqeessuta ilmaan kee Rabbi sirraan taasisin. عباد الله، العمل الذي توكل به أمانة. Dalagaan ati harkaa qabdu akka amaanaa taate hubadhu. Duba dalagaan ati harkaa qabdu, wanni ati gartee itti gaafatamaa taatee oofu jirtu san akka amaanaa taate hubadhu. Gariin namaa, obboleeyyan kiyya, jaahilummaa isaatiinis ta'uu mala, gariin namaa hojiin mootummaadhaa amaanaa miti jee asii fi asiin ka waliin dhadhee duba inshaallah irraa guddatuutu hedduudha. Duba فيا أمة الإسلام, wanni san amaanaa ta'uu hubadhu. Guyya qiyaamaa akka irraa gaafatamtu, gaafatamni akka sirra jiru hubadhu. فيا أمة الإسلام، وخيانته أمانة. Gan biyya ganuun duba, obboleeyyan kiyya, ganda ganuun, nama ganuun mataan isaa, obboleeyyan kiyya, haraami. Guyya qiyaamaadhaa irraa gaafatamuu teeysa. Wallaahi, Rasuul عليه الصلاة والسلام، كما جاء في صحيح البخاري من حديث أبي هريرة: إذا ضيعت الأمانة, hogguu amaanaan, obboleeyyan kiyya, nyaadhamte, فانتظر الساعة, qiyaamaan dhiyaattee beekaa jee Rasuul عليه الصلاة والسلام. Arra nama meeqaan tami, obboleeyyan kiyya, ka amaanaa nyaachuu jiru? Duba arraan tana biyya teenya tana keessatti, wallaahi, boqqolloo camaqanii tumanii, boqqolloo camaqanii aannan hin naqanii gurguruutu argame, maal jettan? Mee ilaalaa, obboleeyyan kiyya, musiibaa amaanaan namuma tokko biraa dhabamtee jirti. Arraan tana deema janii sukkaraa wajji walin laaqanii biyyaaf gurguruutu argamee jira, maal jettan? فنجانا الله منها. Daqiiqaadha janii, obboleeyyan kiyya, qamadii akka malee godhanii biyyaaf gurguru. Wanni kun hundi haraam ta'uu hubadhu. Wanni namaan shawwadan hundi mataan isaa haraami. من غشنا فليس منا. Rasuul عليه الصلاة والسلام, namni nama gowwoomse hundi nurraa himiti je. Ati kanama shawwadu jirtu raggada keeysatti, hojii mootummaa keessan nama shawwadu jiru, siyaasaadha jee gartee kamala baafatee qalamaan waliin dhadha'u jiru, hundi itti gaafatama jala jirtan fuula Rahmaanitti. Duba obboleeyyan kiyya, maaliif gaaf tokko ammaas akki jee Rasuul عليه الصلاة والسلام: yaa nama muudama barbaadu, naas dhaggeeffadhu, yaa nama muudama barbaadu, kaganamaa galgala muudamumaaf yaa'ii godhu, والله رب رحمة سيها godhu. Duba إذا أسند الأمر إلى غير أهله فانتظر الساعة. Rasuul عليه الصلاة والسلام, gaafa gartee muudamni nama malleen irra kaayame, nama gartee wauma sanuu deemuun hin dandeenye irra gaafa kaayame, qiyaamaan dhiyaattee beekaa jee Rasuul عليه الصلاة والسلام. Gaaf tokko asumatti saabticha beekamaa tokko, Abuu Zarri Gifaarii jedhanii, yaa Rasuula Rabbii jeen, Rasuula Rabbiitiin, tara takka mi'aan gootanan akkannaa jeen, biyyaaniin bulchaa. Duba hogguuniif inni kana juun, Rasuul عليه الصلاة والسلام: يا أبو ذر الغفاري، أنت رجل ضعيف، أنت رجل ضعيف. Sakaydoo akka ergamaa Rabbii dhugaa nama himu hin jiru obboleeyyan kiyya. Maaf dhugaatti hin himne warra muudama barbaadu kana isin koyi? Maaliif dhugaan itti himamuun akkanatti obboleeyyan kiyya nu keessatti xiqqaate? Ati nama daciifa jeen Rasuulli. Ati nama daciif innahaa amaana. Guyyaa isiin tun amaanaadha. Laakiin namni amaanaa tana fuudhee ka baadhachuu hin dandeenye baadhate isii tana hadiyyoomse guyya qiyaamaatti xiqqaata jefa yaa ummata islaam. Yaa nama muudama barbaadu waan humna teetii oliin barbaadin. Ekspertii ta'ii hojjedhu rakkoon qabu fayaa ummata islaam. Kanaaf insha Allah warra waan dhageef fayyadame Rabbi nu haa daa'isu. Inni biraa asirru amaana. Iccitii mataan isaa amaanaadha maal jettan? Iccitii biyyaa jira. Iccitii biyyaa iccitii biyyaa facaasuun hin barbaachisu. Iccitii maatii diiguun hin barbaachisu. Iccitii walii diiguun hin barbaachisu. Iccitii dhuunfaallee baasuun hin barbaachisu. Takkaan fuudha kana keessa tan gartee uummanni keenya itti gaddaafamu jirru. Wayifshaa'uhu khiyaana. Iccitii facaasuun obboleeyyan kiyya akkaati gartee gantummaadhaan guyya qiyaamaa ibidda galtu si godha. وإن من أعظم الأمانة عند الله يوم القيامة irra guddoon amaanaadhaa guyya qiyaamaa iccitii baasuudha maal jettan fayaa ummata alislaam. Haya الرجل يفدي إلى امرأته وتفدي إليه ثم ينشر سرها. Nama obboleeyyan kiyya akkaataa haadha manaatti akkaataa haadha manaa halkan godhaa bule ganama gabbee haasa'utu jira. فنجانا الله منها ربنا نجان واباس obboleeyyan kiyya guyya qiyaamaatti qaanya'uu teeysa. Irra guddoon irra guddoon badiidhaa irra guddoon badiidhaa nama gartee akkaataa haadha manaatii wajjitti bule ganama gabbee haasa'u je haadha manaata gartee akkaataa abbaa isiitii abbaa mana isiitii wajjitti bulte ganama gabbaatee haasooyituutu obboleeyyan kiyya diliidha guyya qiyaamaa irraa gaafatamuu teenya obboleeyyan kiyya warra waan dhagee fayyadame Rabbi nu haa taa'isu. Cibaadallah falcibaadatu amaana diin kun mataan isaa amaana cinda almukallif warra ballaqa irratti duba warra ballaqa irratti ibaadaa godhuun amaana. وعن ابن مسعود رضي الله عنه الصلاة أمانة. سلاني أتي قرتي كان للافتو أمتان إساء أمانة. والوضوء أمانة. وضوءني أتي كان ولين ردو أمتان إساء أمانة. والمجالس أمانة. تيسمني أتي كان كيسا شوكي فتتون تنقرتي كان ولين لا يتتون متان إساء أمانة. والجيران أمانة. أولان متان إساء أمانة. قافا قرتي أولان كيسي أمانو ربي هنقا أبلوك إيتنا جيرون joollee qeetanaan deeminaa gaafa ollaan kee jaan wallaahi ati khasaarte amaana diigu jirta. الأمانة خلق شامل لكل مظاهر الحياة الدنيا. أمانة وجوجا obboleeyyan kiyya waan addunyaa tanarraa nu mul'atu hunda ala addunyaa tana hunda qabata. فالشعب أمانة. Hawaasni taa'u kun shicbiin taa'u kun mataan isaa amaana. Eenyu irratti أمانة في يد الزعماء والأمراء warra biyya bulchuu irratti amaana. Gaafa hawaasa miidhe bulchaan gaafa hawaasa miidhe mootummaan amaanaa balleessee beekadhu. والدين أمانة. Diin kun amaanaa في يد المسلمين harka islaamaatti odoo islaamni jiru yoo diin kun miidhame wallaahi amaanaan badde. والعدل أمانة. Walqixxeessuun nama walqixxeessuun amaanaa eenyutti eenyurratti في يد القضاء warra gartee biyya bulchuu irratti obboleeyyan kiyya. والصدق أمانة. Dhugaa dubbachuun mataan isaa amaana في يد الشهود warra ragaa cubbuu dubbatu san irratti obboleeyyan kiyya. والمريض أمانة. Dhukkubsataan amaanaadha eenyurratti في يد الأطباء warra gartee hospitaala dalagu irratti dhukkubsataan mataan isaa amaanaadha maal jettan? والمصابيح أمانة. والمصالح أمانة في يد المستخدمين sarraatanyaa irratti toltuu dalaguulleen duba amaanaadha obboleeyyan kiyya. Khutbaa keenya duba insha Allah seenaa gabaabaa xiqqashaa tokkoon hin gabaabsuudhaaf yaalii godha. Haya gaaf tokko haatii dhiiraa takka gaaf tokko haatii dhiiraa takka goojjoo takka jaarratteeti isiin san waa kadhachuudhaaf sadaqaa magaalaa keessa kutte. Hogguu magaalaa keessa kuttu daanyichi tokko duba obboleeyyan kiyya lafa naannoo san investi godhee gaafa isiin biyya biraarraa sadaqaa jaarrattee deebitu bakka goojjoo siisan fooqiitu dhaabbata obboleeyyan akhiraa fooqiitu dhaabbata. Eessa kuttee goojjoon xiyyeettee gaafatte bara abaluu abaluu daanyicha kanaatiitu goojjoo teessan kaasee fooqii asirratti dhaabee jette jaaniin duba. Haati dhiiraa maal jette duba obboleeyyan kiyya? Yaa ilaahii jette harka ol qabdee yaa rabbii kiyya yoon ani jiraachuu baadhe abbaan amaanaan nyaanne si ati eessa jirta ilaahii kiyya jette duba haati dhiiraa tun obboleeyyan kiyya. فأوحى الله عز وجل إلى ملائكته رب سبحانه وتعالى قبرتش إيسات للبه ملائكوت إيسات للبه مال obboleeyyan أمركم بالصلاة والسلام على نبيه الكريم فقال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الأربعة الخلفاء أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن السائر namu if beeysis yaa rabbi walillee nu beeysis yaa rabbi walillee nu beeysis yaa rabbi haqa namaa nama nyaachuuf ori'u kana yaa rabbi takka gara isaa deebis yaa rabbi tara takka if beeysisi yaa rabbi tara takka if beeysisi yaa rabbi warra wal beeku nu godhi yaa rabbi warra walii beekullee yaa rabbi nu godhi yaa rabbi biyya tanallee biyya nagayaa nu godhi yaa rabbi biyya biyya nagayaa nagayaa nu godhi biyyoo nagayaa nu godhi biyya teenyallee nagayaa nu godhi yaa rabbi nu noggaallee nagayaa godhi yaa rabbi ummata keenya kan miidhame cinaa nu dhaabbadhu yaa rabbi lammii miidhamte cinaa nu dhaabbadhu lammii beeyladaan irraa dhumte san yaa rabbi roobaa nu dhaqqabe yaa rabbi quufaa nu dhaqqabe yaa rabbi quufaa nu dhaqqabe yaa rabbi hongeen nu bu'uu deemaa hongee yaa rabbi nurraa kaas yaa rabbi hongee nurraa kaas yaa rabbi hongee nurraa kaas إلهي رحمة غيت ندقب إلهي رحمة غيت ندقب وفي السماء رزقكم وما توعدون رزقي سمي جرت ربي سنيابا رزقي سمي جرت ربي سنيابا تدچي جرت ربي سنيابا تنفقو جرت ربي سنيادي تيسن بira jirtu rabbi isin haa nyaachisu ta isin bira jirtu rabbi isin haa nyaachisu warra amaanaa eegu rabbi nu haa taayisu warra amaanaa tiifatu rabbi nu haa taayisu waan irratti daanyaadhaa rabbi si harkatti haa tiisu waan irratti daanyaa rabbi si harkatti haa tiisu guyya qiyaamaa irraa hin gaafatamaa rabbi si haa beeysisu guyya qiyaamaa irraa hin gaafatamaa rabbi haa si haa beeysisu يقول الله عز وجل warra jecha rabbii ol kaasu rabbi nu haa godhu warra jecha rabbii ol kaasu rabbi nu haa godhu warra sababa isaaniitiin diin islaam xiqqaatuumi warra diin islaam guddatu yaa rabbi nu godhi warra sababa isaaniitiin diin islaam guddatu yaa rabbi nu godhi ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.